السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جاء رجل من اليهود إلى عمر بن الخطاب رضي الله عنه. Namicha Yahudaa tokko gara amiira mu'mintootaa Umar ibn Khaxaabitti dhufe. Yaa amiira almu'miniin, yaa hogganaa mu'mintootaa, aayata takka ta kitaaba keessan Quraana keessan keessa jirtu ta isin qaraatan takkatu jira. Osoo aayanni sun nu warra Yahudaa irratti buute, lattakadnaa dhaalika alyawma iidaa, silaa guyyaa aayanni sun nurra buute guyyaa walgahaa, guyyaa iidaa godhannee gammanna jedhe Yahudichi. Umar aayanni sun tami jedhee gaafannaan, faqaala alyahuudiyyu: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'matii wa radiitu lakum al-islaama diinaa. Guyyaa har'aa kana islaamummaa isiniif guutee jira. Ni'imaa kiyyallee isinirra dhangalaasee jira. Islaamummaan amantii ta'uu isinirraa jaaladhe, isinirraa qeebalee jira jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Aayata tana jedhee Yahudichi. Umar maal jedheerre beeytu? Nama isiin irratti buutellee beeyne, bakka isiin itti buutellee beeyne, guyyaa isiin keessa buutellee beeyne, sa'atii isiin keessa buutellee beeyne, guyyaa iida kennaa, guyyaa jum'aa buutee jedheen. Namni isiin irratti buute caalaa ummatootaa, bakki isiin irratti buute caaltuu bootaa, guyyaan isiin buute caaltuu guyyaa, Nabi Muhammad irratti buute ardii Arafaatitti guyyaa jum'aati yookiin sa'atii waareeti wayittiin aayanni sun buute. Guyyaa Arafaatii fi guyyaa jum'aadhaa, guyyaa wal gaxxamee walirra oole buute jedha Abdallah ibn Abbaas. Guyyaan jum'aallee guyyaa iida muslimtootaati. Arafnillee guyyaa mu'mintoonni dirree takka keessatti wal gahan, guyyaa iidaati. Guyyaa iida lamaa keessa buutee jedha Abdallah ibn Abbaas radiyallahu ta'ala anhu ardaa. Aayanni tun islaamummaan guutuudha, hir'ina hin qabdu, ziyaadaa hin qeebaltu. Waan guutuu tokko yoo gubbaa waa itti dabalan waan san hin guutu, irrumaan jiga malee lafatti. Namni eega Rabbi an isinii guute islaamummaa jedhee waa itti dabale, laa yuqbalu minhu abadaa, isarraa yoomuu hin qeebalamu. عن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. وفي رواية لمسلم: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. عائشة intala أبي بكر qulqulluu xaharaa, haafiza hadiisa rasuulaa, rasuula Rabbii irraa odeessitee, rasuula Rabbii akkana jedhan jetti: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. Namni amantii islaamummaa kana keessatti waan Rabbiin hin buusin, waan ani hin barsiisin karaadha jedhee, ibaadaadha jedhee hojjete, haaniyyaan isaallee toltu, waan shari'aa keessa hin jirreen nama hojjete, isarraan qeebalamu, wanni sun dhara, soba, isarratti deeffamaadha jedhe rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Ulamaan islaamaa wayita dubbatan, hadiisni Aishaan Nabi Muhammad irraa qaraate kuni kiiloo hujii namaati jedhan, ka hojiin namaa ittiin mazzanamu. Niyyaan kee hanga fedhe yoo sahiha ta'ellee, yoo shari'aadhaan waliin gaxxamin, yoo karaa nabiitii fi karaa Rabbiitiin waliin galin, abadan wanni sun hin qeebalamu jechuudha. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam khayrii takkayyuu hin hambifne, ummata barsiisee jira. Sharrii tokkoo hin dhiifne, ummata irraa baqachiisee jira. Namni guyyaa keessa islaamummaa keessatti waan dur hin jirre itti dabale, Muhammad waa dhoyse, waa hir'ise jedhee kijibee jira. Haati manaa Nabi Muhammad, intalli Abi Bakri akkana jetti: من زعم أن محمدا كتم شيئا من كتاب الله فقد أعظم على الله الفرية. Namni Muhammad kitaaba Rabbii irraa waa dhoyse jedhe, Rabbiin irra kijiba guddaa kaahee jira jetti Aishaa radiyallahu ta'ala anha. Maaliif jennaan, Rabbiin: يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك, yaa Muhammad, waan an sitti buuse geessi jedheen Nabi Muhammad Rabbi dirqama irra kaahe. Nabi Muhammad illee بلغ الرسالة, risaalaa geessee jira. Wanni inni biratti hambise tokko hin jiru. Ummata isaatiif khayrii hunda lafa kaahe, sharrii hundaa akka isaan irraa baqatan lafa kaahe.